Waggoota darbanitti karaa TV mo'aa luba Dr. Gammachiisin labsamaa kan ture. Labsiin soomaa fi kadhataa maarree egaa ammas guyyoota 40 waliin akka kadhannuuf TV mo'aa haala mijeessee jira. Guyyoota kana keessattis waldaaf, saba keenyaaf akkasumas biyya keenyaaf kan kadhannu ta'a. Guyyaan soomaa fi kadhata keenyaas kan inni eegalu hagayya 27 bara 2013 kaasee hanga fulbaana bara 2014tti kan turu ta'a. Mata duriin kadhannaa keenyaas Macaafa weedduu weeddotaa boqonnaa 2 lakkoofsa 6 kan jirudha. Harki isaa inni bitaa mataa koo jala jira. Harki isaa inni mirgaa immoo ana hin hammatedha. Sabni hundinuu nu waliin akka kadhataniif affeeramtanitu. Kottaa walii Waaqayyoon haa kadhannu. TV mo'aa jireenya mo'ichaaf. Attam jirtu ijoollee Waaqayyoo, saba Waaqayyoo, kadhannaa keenyaa guyyaa 40 itti fufneetu jirra. Waaqayyoos nu gargaaraa jira. Kadhannaa keenya kanaan baay'een keessan akkasiin jajjabaataa jirtan. Araara Waaqayyoo, eebba Waaqayyoo, ulfina Waaqayyoo keessa akkasiin jirtan amantii kooti, abdii kooti. Yeroon kun yeroo nu itti ba'aa ofirraa urgufnee gannu, gaaffii jireenya keenyaa araara Waaqayyoo keessatti ilaallu, yeroo Waaqayyoon abdiidhaan eeggannu, yeroo hafuura Waaqayyoo wajjiniin walitti siqnee jajjabaannu, yeroo gaarummaa Waaqayyoo itti lakkoofnudha. Maqaa Waaqayyoo kan eebbifame haa ta'u. Erga kadhannaa keenya jalqabnee har'aa guyyaa 10ffaarra geenyeerra. Guyyaa 30 duwwaatu nu hafe. Egaa guyyaa 30 booddee birraanis hin bari'aa, rakkinnis hin darbaa, gannis hin darbaa, dhoqqeenis hin darbaa, boo'ichis hin darbaa, gidiraanis hin darbaa. Kadhannaa keenya keessaa Waaqayyo humnaan keessa nu dabarsa. Egaa guyyaa 40 yoo kadhachuudhaa dadhabdan illee hamma dandeessanitti itti makamaa Waaqayyoon kadhadhaa nu wajjiniin. Dubbii Waaqayyoo walii wajjiniin dhaggeeffadhaa. Egaa ani kunoo guyyaa 10ffaarraa Isaayyaas 40 kaasee hamma Isaayyaas 66tti barsiisaan jira. Akka ayyaanni Waaqayyoo naa baay'ate har'a Isaayyaas 47 jirra. Isaayyaas 47 irratti Waaqayyo kallattiidhumaan diina ijoollee Israa'el kan ta'e Baabiloon, mootummaa Baabiloonii fi aangawoota Baabiloonii wajjiniin yeroo inni dudubbatu ilaalla. Mootummaa Baabilooniif aangawoota Baabiloonii wajjiniin yeroo inni walitti dudubbatu ilaalla. Kanaaf iddoo kana irratti egaa kan nuyi arginu Waaqayyo yeroo inni diinaa wajjiniin dubbatu, yeroo Waaqayyo diinatti dubbatu ilaalla. Maqaan Waaqayyo kan eebbifame haa ta'u. Har'a diinni ijoollee Israa'el bara sana Baabiloon ture. Har'a immoo diinni keenya fooniif dhiiga miti jedha dubbii Waaqayyo. Hafuurota'edha. Angafoota'edha. Aangawoota qilleensarraati jedha. Jarreen kana warra achirra taa'anii addunyaa lafaa kana akka garaa isaanii olii gad unkuraniif sochoosan hafuurota sanatu diinota keenyati jedha. Diinota keenya kallattii adda addaatiin yeroo rukutu Waaqayyo inni lafarra jiru hiikamaa adeema. Isa hafuuraan jiru, isa aangoonsaa humna hafuuraatiin hojjetu, hafuura taa'ee, hafuurarra taa'ee, hafuuraan hojjetee addunyaa lafaa kana unkuru, olii gadi jeequ, olii gadi geggeessu, olii gadi hogganu, hafuurichi gaafa rukutamu lafarra inni jiru immoo humni ilmoo namaa hin hiikama. Namoonni baay'een humna isaaniitiin, beekuma isaaniitiin addunyaa lafaa kanaa akka jaallatanitti shape and reshape, structure and restructure, form and reform gochuu dandeenya jedhaniitu yaadu. Garuu addunyaa lafaa kana jijjiiruun, addunyaa lafaa kana geggeessuun akka garaasaa kan godhu hafuura Waaqayyooti. Egaa hafuura Waaqayyootiin immoo mormee lafa kanarraa namoonni baay'een, addunyaa baay'een, ilmaan namootaa keessaa harki hedduun hafuura dukkanaa sana jala jira. Akka Efesoon boqonnaa 2 irratti dubbatutti. Hafuura dukkanaa, hafuura mootummaa diinaa, hafuura mootummaa seexanaaf Luusifar Saaxinaa'el sana jala waan jiruu fi ilmaan namootaa hafuura sana jalatti qabameetu jireenyi isaa unkurama, jireenyi isaa jeeqama, jireenyi isaa rakkina baay'ee keessa lixa. Isa kana irratti gaa Waaqayyo har'aa diina sanattan dubbadhaa jedha. Diina sana jalaan isin fura jedha. Dhaloota kana, biyya kana, qilleensa kana, lafa kana, saba kana hafuura sana jalaatiin fura jedha. Har'a kanani irratti dubbadhu macaafa Isaayyaas boqonnaa 47
kallattiidhaan waaqayyo waan tokko keessatti hin makin Baabiloon duwwaatti yeroo inni dubbatu argina. Only to Babylon. Raajiin kun Baabiloonitti kan addressed ta'edha. Garuu achirratti Isaayyaas utuma waaqayyo Baabiloonitti dubbataa jiru akkas jedhee dubbata. Maqaan isa nu furuu waaqayyo gooftaa maccaati. Inni isa qulqulluu kan Israa'eliidha. Maqaan isa nu furuu, maqaan waaqa keenyaa inni nu furu, inni nu hiiku, inni jireenya keenyaaf eebba fidu, inni maqaansaa maqaa waaqa Israa'elidha. Maqaan waaqayyo kan eebbifame haa ta'u. Waaqayyo gooftaa maccaati. Inni isa qulqulluu kan Israa'elidha. Isatu nu furadha. Maqaan waaqayyo kan eebbifame haa ta'u. Egaa waaqayyo inni nu furu kun humna Baabiloon rukutee, humna dukkanaa rukutee, humna Luusifar rukutee, humna Saaxinaa'el rukuteetu anaaf isiniin fura. Iddoo kanarratti Isaayyaas gaafa dubbatu Baabilooniin waaqayyo iddoo jajjabaasaa 5 rukutaa'edha. Iddoo 5 rukutaa'edha. Kallattii 5 erga rukutee booddee anaaf isiniin bilisa baasaa'edha. Fooniinis hafuuraanis, isa har'aas isa barabaraas, isa mul'atus isa mul'annis, isa amma jirus isa si'achi dhufus waaqayyo akkaataa inni itti saba isaa bilisoomsu, akkaataa inni itti saba isaa birmadoomsu yeroo dubbii waaqayyoo irraa dubbatu warri dubbii waaqayyoo dhaga'an isa kanatti amananii haa gammadan. Kallattii 5 jedha. Tokkoffaa lakkoofsa 5 irratti waaqayyo ammas Baabilooniin yaa intala Baabiloon namni si'achi ati giiftii mootummaa biyya lafaati siin jedhu hin jiru. Kanaaf dhaqiitii calluma jedhii dukkana keessa taa'ii ittiin jedha. Gooftummaan kee, giiftummaan kee, mootummaan kee darbeera jedha. Seexanni gooftaa hamaadha. Seexanni qilleensa irratti, nama irratti, naannoo irratti, foon irratti gaafa moo'u daaraa nama nyaachisa, abidda nama nyaachisa, of nama ajjeesisiisa, dhiiga nama dhangalaasisiisa. Namootni gidiraa seexanaatiin argan dhiiga dhangalaasu jaallatu, waraana jaallatu, hookkara jaallatu, jeequmsa jaallatu, hacuuccaa jaallatu, albaadhummaa, ofittummaa jaallatu. Mootummaan seexanaa hamaadha lafa kanarratti. Isa kana dubbata gaa dubbii waaqayyo. Isa kanarratti maal jedhaa? Ammaa kaasee garuu hin dandeessuedha. Gooftummaan keetiif giiftummaan kee darbeera jedha. Maqaa waaqayyo abbaa kan ilmaa kana fura qulqulluutti nan dubbadha. Mootummaan Luusifar, kan Saaxinaa'el, kan Diiyaabiloos, mootummaan fooniif mootummaan hammeenyaa, mootummaan hinaaffaaf mootummaan jal'inaa, kan burqaansaa Diiyaabiloos irraa ta'e maqaa Yesuus Kiristoosiin akkuma dubbiin waaqayyoo dubbatu nurraa shaarameera. Mootummaa sanaanii maalittiin jedhaa? Ati giiftii mootummaa biyya lafaati siin jedhu hin jiru kana booddee. Kanaaf dhaqiitii calluma jedhii dukkana keessa taa'i jedha. Hin dabarsee waaqayyo. Safuudha isaaf. Mootummaa hamma Baabiloon ga'u. Mootummaa aangoonsaatiif qabeenyi isaa lakkaa'amee dhumuu hin dandeenye. Mootummaa jabaa fuudhee dhaqi dukkana keessa taa'ii ittiin jedha. Lammaffaa. Erga mootummaa ishee harkaa dha'ee booddee lammaffaa akkasittiin jedha. Yaa ishee qanani'uu jaallattu, yaa ishee bir'aa malee teessu, egaa dhaqi. Atillee garaa kee keessatti ana malee namni biraa hin jiru, haadha hiyyeessaa ta'uun ana bira hin jiru, ijoollee koo dhabuunis ana bira hin jiru jetteetta. Wanti kun lamaanuu garuu dingata guyyaa tokkotti sitti dhufu. Ijoollee kee dhabuun kee, haadha hiyyeessaa ta'uun kee hin hafu, isaan kun hundinuu wal ga'anii sitti hin dhufuudhaan. Baabilooniin si'achi haadha hiyyeessaa taata jechuun ijoollee kee ijoolleen kee sirkaa dhumu. Lammaffaa immoo dhabduu taata. Dhaloonni itti fufee seera kee, sirna kee, aangoo kee, mootummaa kee, seenaa kee gara fuula duraatti tarkaanfachiisuu hin jiru. Dhumeera ittiin jedha. Misiraachoo. Barri diina keenyaa dhumeera. Yoo amantaniif
Yoo afurri qulqulluun isin gargaareef ameen jedhaa fudhadhaa. Barri diina keenyaa dhumeera. Barri itti diinni keenya nu rakkisu, nu hiraarsu, nu hordofu, nu dhiphisu, nu buqqisu, nu hidhu, nu joorsu, nu beelessu, nu sodaachisu, nutti roorrisu darbeera jedha Waaqayyo. Barri sun darbeera jedha Waaqayyo. Barri diinonni keessan isinitti rakkina fidan darbeera jedha. Barri sun sokkeera. Amma barri jiru maalinni bara eebbaati, bara Kiristoos Iyesuusi. Barri mootummaa seexanaa darbeera. Amma noollata maqaa Iyesuus Kiristoosiin yerootti ittiin dhuftu hin caraana. Nan gubadhe, na ari'aa, na buqqisaa, nan deema, maaloo jedhee iyya. Hin iyyaa. Amma maqaan Iyesuus Kiristoos morma isaarra ejjetee jira. Lammaffaa itti fufuu immoo hin danda'u. Hidda dhaloota isaa kuta Waaqayyo. Hidda dhaloota rakkinaa, dhalootaa dhalootatti kan sitti darbu. Abbaadhaa ilmatti, ilmaa ilmatti, akaakiliif abaabilii irraa kan dhufe. Boo'ichi, gadadoon, gidiraan, dhiphinni, hiyyumni, beelli, baqachuun, hidhamuun, rakkachuun darbeera, dhumeera jedha Waaqayyo. Dhumeera. Hin jiru si'achi. Dhufuu hin danda'u, hojjechuu hin danda'u. Iyesuus Kiristoostu dabarse. Iyesuus Kiristoostu cabse. Iyesuus Kiristoostu shaare. Maal attamitti kana jettaa? Haala amma jirutu argitu warri naan jettan an dubbii Waaqayyoon lallaba. Isaayyaas haala laaleetu lallabeera ta'ee macaafni Isaayyaas hin jiru ture. Isaayyaas ituu haala laalee raajii dubbata ta'ee macaafni Isaayyaas, macaafni Ermiyaas, macaafni Hisqeel, macaafni Daani'el hin jiru ture. Macaafni qulqulluun macaafa haalaa miti. Warri haala laalan gaazexaa dubbisuu danda'u. Warri haala laalan yuutuubii dhaggeeffachuu danda'u. Warri haala laalan feesbuukii hordofuu danda'u. Warri Waaqayyoon dhaggeeffatan garuu dubbii Waaqayyoo dhaggeeffatu. Dubbii Waaqayyoo immoo akkas jedha. Mootummaan seexanaa darbeera. Inni nama boossisu, inni nama dhiphisu, inni nama hiyyoomsu, inni nama dhukkubsu, inni nama ari'u, inni nama yaaddeessu, inni nama sodaachisu, akka namni hin guddanne, inni nama quucarsu, inni dhukkubaan nama dha'u, inni jibbaan nama dha'u, inni diina namatti baay'isu, hafuurri sun, mootummaan sun darbeera jedha. Dukkanatti si'oolitti gad darbatameera. Lammaffaa immoo itti fufuu hin danda'u. Hidda dhaloota isaa ankuteera. Haadha hiyyeessaan godhee darbee immoo haadha hiyyeessaa gochuu duwwaa immoo miti. Akkas jedha. Akka inni lammata dhalan qabaanne hiddi isaa akka inni cituun godha jedha. Sadaffaa. Haalelooyaa. Waaqayyo diina keenyatti dubbataa jira har'a. Lakkoofsa 10 irratti immoo ati jal'ina kee amantee namni na argu hin jiru jettee ogummaa keef beekumsi kee karaarraa si kaachisee ati garaa kee keessatti ana malee namni biraa hin jiru jetteedha. Beekumsaaf ogummaa diinaas Waaqayyo gatii dhabsiise. Beekumsaaf ogummaa diinaa. Bar tokko jaarsolii Oromootu cidha irratti isaan nama eebbisaniin dhaga'e. Waaqayyo si haa eebbisu, Waaqayyo si haa gargaaru, Abshaalaaf ogeessa si caalu sirraa haa qabutti jedhu. Abshaalaaf ogeessa si caalu sirraa haa qabu. Sababiin isaa namni ogummaadhaan, abshaalummaadhaan, beekumsaan yoo fagoo si caalee bara jireenya keetii harka isaa jalatti si galfata. Abshaalummaa, ogummaa, beekumsaan nama fagoo si caalu sirraa qabu. Akka ati hin bitamneef caalaa si haa godhu, ogummaa siifa kennu, beekumsa siifa kennu, dandeettii siifa kennu, ogummaa siifa kennu jedhaniitu eebbisu turan cidha irratti. Shookna godheetu keessa kootti hafe ogummaan. Iddoo kana irratti ogummaa Baabiloon, beekumsa Baabiloon, dandeettii Baabiloon, abshaalummaa Baabiloon zeeroon godheedhe Waaqayyo. Maqaan Waaqayyoo kan eebbifame haa ta'u. Situ caalee ba'a. Wisdamiidhaan, beekumsaan, dubbiidhaan, dhugaadhaan, ogummaadhaan, aangoodhaan, sirnaan, siyaasaan, falaasamaan, seeraan beekaan si godhaedha. Beekummaa isa kan Baabiloon zeeroon godhaedha. Maqaan Waaqayyoo kan eebbifame haa ta'u. Beekumsi, ogummaan, abshaalummaan, dandeettiin, barumsi hiyyuma keessaa, dukkana keessaa harkisee nama baasa.
biyyoonni ogummaadhaaf dandeettiidhaan beekumsaan fagoo biyyoota kan biraa caalan bara dheeraadhaaf biyyoota isaanii gadi irratti moo'anii aangoo horatanii beekumsa isaanii qabeenya isaanii humna isaanii saamanitu jiraatu. Asirratti garuu dubbiin Waaqayyo akkas jedha. Ogummaadhaaf beekumsa Baabiloonan zeeroo godhaa. Siin immoo achi keessaa allayyaa sana keessaa dukkana sana keessaan siin immoo ol si baasaa jedha. Arfaffaa tuqaa tokkotu naafe. Arfaffaa irratti immoo akkas jedha. Warra nama daawwessanii fi warra qoricha namatti godhan warra mucummaa keetii jalqabee dadhabaa fi turte sanaa wajjin mee ka'ii dhaabbadhu. Isaan tarii diinota kee ittiin sodaachisuudhaaf si gargaaru ta'a. Gorsa baay'ee dhaga'uunis si dadhabsiiseera. Warri naannoo bantii Waaqaa gargar hiranii bifa isaa qoratan, warri urjoota ilaalan, warri baatii ji'ootaa wanta sitti dhufuuf jiru sitti himan turan mee ka'anii si haa oolchan kaa jedha. Arfaffaa irratti immoo amantaa kee, the religious structure, the spiritual superstructure, the spiritism, the mysticism, the mythology isatitti amanaa turte. Warra tolfattuu, warra xibaartuu, warra ji'aaf urjii lakkooftee hegerbor waan ta'u sitti mattiin jettu raajii sobduu, amantaa dogoggoraa, amantaa booddee tafaa, amantaa Kiristoos Yesuusin of keessaa hin qabne, amantaa dubbii Waaqayyoo of keessaa hin qabne mee ka'anii si haa oolchan isaanii. Isaaniinis dabarseera jedha. Biyya nuyi keessatti dhalannee guddanne keessatti amantoonni akkasii baay'eedha. Matat, asmaat, xinqolaa, qaallichaa waan akkas akkasii kan jedhaman. Dabtaraa bifi isaanii baay'eedha. Waan xuraa'aa, waan hafuura seexanaa, eker dubbiftuu warra akkasii lafa keenya irra guutanii jiru. Warri bofa sooran, jawwee sooran, dhiiga sooru, dhiiga dibatu, dhiiga boorratu, isaaf qalu, bofa baatanii olii gad deemu. Warra akkasii kun duwwaan si oolchuu hin danda'an isas aannan rukutaa'edha. Maaliin rukuta? Hafuura qulqulluudhaan wangeelaan rukuta. Warri wangeela amantan lallabuun, dhugaa ba'uun, faarfachuun, jajjabaachuun baay'ee nu barbaachisa. Bilisummaa dhugaan isa kana. Achirraa maddagaa gaafa qilleensi keenya hafuurri lafa keenyaa bilisoomu waan hundumaatu hiikkata, waan hundumaatu hiikama. Kanaan achi hidhamaan kun qilleensarra taa'ee lafarratti hidha. Hidhamaan kun qilleensarra taa'ee lafarratti dheekkamsa. Dhiiga dhangalaasa, walitti buusa, lola labsa. Gaarreen kaaba Itoophiyaa dhiigaan kan isaan faalaman kanaafi. Bara dheeraadhaaf xaaxaansaa kan hin dhumne, hiikkaansaa kan hin argamne, baraa baratti, dhalootaa dhalootatti, seenaadhaa seenatti, jaarraadhaa jaarraatti waraan hin dhumne kun maalirraa madde? Hafuurota sana, warra waaqeffataman sana, warra xibaaran sana, warra tolchatan sana, warra ekeraa dubbisan sana, warra du'a waaqeffatan sana, warra dadhabbii waaman sana. Waaqayyo kana hundumaa nan dhaa, nan dabarsa, nan hurreessa, nan qulleessa jedha. Shanaffaaf isa dhumaa. Naggaadonni kee warra ati mucummaa keetii jalqabdee wajjin dhama'aa turte. Hammasuma tokko tokkoon isaanii karaa karaatti hin badan. Tokkollee si gargaaruu hin dandeenye jedhe. Dhaga'i yaa Baabiloon, dhaga'i yaa diinaa. Jalqaba mootummaa kee rukute. Lammaffaa hidda dhaloota keetii rukute. Sadaffaa beekumsaaf ogummaa kee rukute. Arfaffaa hafuurota keetii fi waaqeffannaa kee rukute. Shanaffaa nagada keef, hojii kee, qabeenya keef, albuuda kee, ikoonomii kee rukute. Kana hundumaa gaafa dha'u Waaqayyo maal gochuudha? Kan ijoollee Waaqayyoo immoo bilisoomsuudha. Kan diinaa, mootummaan diinaa gaafa dha'amu mootummaan ijoollee Waaqayyoo ol ka'a. Hiddi dhaloota diinaa gaafa rukutamu hiddi dhaloota keetii hin hiikama. Ati immoo hin dhalta, hin dhashita, hin horta.
lafa kana guutta. Abbaa ijoollee taata. Ijoollee keetti ilaalta. Sanyiin kee hin baay'atu. Maaliif? Inni sanyii ajjeesu, inni sanyii hidhu, inni sanyii ukkaamsu rukutameera. Bilisummaadhaan deddeebita. Nagaadhaan deddeebita. Baatee galta. Freedom and security qabaatta. Maaliif? Mootummaan Baabiloon rukutameera. Kan kee immoo hin ijaarama. Maqaan Waaqayyoo kan eebbifame haa ta'u. Barri fuuldura keenya jiru isa kana. Kan kee hin ijaarama. Kan kee nagaan kee hin ijaarama. Manni kee hin ijaarama. Ulfinni kee hin ijaarama. Nageenyi kee hin ijaarama. Eegumsi kee hin ijaarama. Ittisi kee hin ijaarama. Kan diinaa garuu hin diigama. Beekumsaaf ogummaa seexanaa hin buqqisa. Abshaalummaa ishee hundumaa bishaanitti gad dabala. Kan kee immoo beekumsi kee hin dabala. Hin baratta. Ogummaadhaan guutamta. Dandeettiidhaan guutamta. Beekumsaan guutamta. Kana duwwaa immoo miti. Hafuurota seexanaa hin rukuta. Tolfattuu hin rukuta. Warra xibaartuu hin rukuta. Warra eker dibbiftuu hin rukuta. Hafuura adda addaatiin warra xunqolaa hojjetaa oolan kana hin rukuta. Kan kee garuu hafuurri qulqulluun hin gadhiifama. Maqaan Yesuus Kiristoos hin gadhiifama. Wangeelli Yesuus Kiristoos hin lallabama. Naggaadonni naannoo nagadaatti, naannoo hojiitti, naannoo qonnaatti hafuurri hojjetu, hafuurri Baabiloon sun hin rukutama. Kan kee immoo hin gadhiifama. Hin nagaddaa, hin buufattaa, hin hojjettaa, hin argattaa, hin dhamaataa, si eebbifama. Hin hojjettaa, hin akeekkatta, galmaan ga'atta. Waaqayyo galmaan sii ga'a. Hafuurri Baabiloon rukutameera. Kan kee immoo hafuurri milkaa'uu gadhiifameera. Akkas jedhagaa maqaan isa nu furuu Waaqayyo gooftaa maccaa fi inni isa qulqulluu kan Israa'elidha. Maqaan inni nu furu. Maqaan inni nu furuu maqaan isaa isa kanadha. Waaqayyo gooftaa maccaati. Inni isa qulqulluu kan Israa'elidha. Oh, hallelujah. Rama sakar delelele bossa. Hallelujah. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Galatomi Jesus. Galatomi, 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 galatomi. Galatomi Jesus. Wow. Maqaan Waaqa keenyaa kan eebbifame haa ta'u. Eebbifamaa kadhannaan keenya itti fufaa. Yoo fedha Waaqayyoo ta'e egaa torban dhufuu weekendii dhufuu magaalaa Philadelphia, Pennsylvania tajaajilaaf nan dhufaa. Magaalaa Philadelphiaatti wal arginaa. Torbee isa ittaanu Lakeville, Minneapolis, Minnesota. Torbee sadaffaa isaatti immoo Houston, Texas. Torbee isaa arfaffaatti immoo yoo fedha Waaqayyoo ta'e Oromiyaa irratti wal arginaa. Eebbi ayyaana Waaqayyoo hunduma keessanii wajjiniin haa ta'u. Bakka jirtanitti nagaan gooftaa Yesuus hunduma keessanii wajjiniin haa ta'u. Kadhannaa keessanitti fufaa. Guyyaa boriittis walitti deebinaa. Hammasittuu nagaan naaf bubbulaa. Ergaa kana waliif hiraa. Wal dadammaqsaa. Haa kadhatu namni. Haa kadhatu namni. Falli keenya amma oduu miti. Yaaddoo miti. Sodaa miti. Shakkii miti. Diigamuu miti. Amma kan nu baasu akeekni Waaqayyoo, fedhii Waaqayyoo galmaa ga'u. Bitaan isa dhufuu mirgaan, gararraadhaan dhufuu gajjallaadhaan fedhii Waaqayyoo duwwaan galma haa ga'u. Karoorri Waaqayyoo duwwaan galma haa ga'u. Akeekni Waaqayyoo duwwaan galma haa ga'u. Kan Baabiloon immoo haa dhidhimu, haa galagalu. Sabni Waaqayyoo haa furamu, aara haa galfatu. Maqaa gooftaa Yesuus Kiristoosiin. Ameen, ameen, ameen.